marii konferensii marii biyyaalessaa jalqabdetti Itoophiyaatti ambaasadarri Ameerikaa ambaasadar Ervin Mazigan qondaaltota TPLF wajjin waliigaltee Pretoria irratti mari'achuudhaaf magaalaa Maqalee seenuun ibsame. Konferensiin marii biyyaalessaa Itoophiyaadhaa hawwii guddaan eegamaa turte guyyaarraa ayyaaneffattee jalqabdetti jirti. Partiin Izeemaadhaa filannoo waliigalaa marsaa torbaffaa irratti raawwatamteen sagalee paarlaamaatii fi caffee Oromiyaa keessaa argachuudhaan paartilee mormitootaa biroo caale amma paartilee mormitootaa mana marii seenan wajjin qindoomina uumuudhaan paarlaamaa keessatti dhiibbaa uumuuf karoorfachuu isaa beeksise. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dooniiwwan Istireet oof Hormuz keessa dabran irratti taarifa dhibbantaa 20 kaa'uuf karoorfatee jiraachuun ibsame. Daawwattoota fi hordoftoota lammii miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti sana dhaqqabu. Kanneen amma dhageessan odeeffannoo teenya guyyaa guyyaan isin biraan geenyuun odeenya guyyaatii amma gara bal'ina oduutti dabarra. Itoophiyaatti ambaasadarri Ameerikaa Ervin Joosef Mazigan daawwannaa guyyaa tokkoof turuun magaalaa Maqalee seenuudhaan hojii gargaarsa namummaa fi hojiirra oolmaa waliigaltee nagaa Pretoria irratti akka mari'atu imbaasiin beeksise. Akka ibsa imbaasiin Ameerikaa magaalaa Finfinneetti argamu ibsetti ambaasadar Ervin Mazigan yeroo buufata xiyyaaraa idil-addunyaa magaalaa Maqaleetti argamu Alula Abbaa Naggaa ga'utti qondaaltota olaanoo TPLFtiin simatamee jiraachuu beeksise. Daawwannaa isaa tanaan qooda fudhattoota adda addaa wajjin wal arguun hojiirra oolmaa guutuu waliigaltee nagaa Pretoria irratti bal'inaan akka mari'atu imbaasiin Ameerikaa magaalaa Finfinneetti argamu beeksise. Waliigalteen nagaa Pretoria muddama haarawaa keessa wayita jirutti Itoophiyaatti ambaasadarri United States Maqalee seenuun hiika siyaasaa bal'aa qabaachuu isaati. Daawwannaa tanaan immoo ambaasadar Mazigan hojjettoota gargaarsaa namummaa waliin walgahii gargaarsa lubbuun baraaruu United States maallaqaan deeggartu kan Tigraay keessa irratti akka mari'atanii fi raawwii waliigaltee waraana dhaabuu yookaan waliigaltee nagaa Pretoria ja'amee beekamu irratti qaamolee dhimmi ilaallatu adda addaa wajjin marii akka taasisuus ibsameeti jira. Dhiyeenya kana immoo gamtaan Awurooppaatii fi Ameerikaa TPLF qeequudhaan dhiibbaa irratti taasisaa turuun ni yaadatama. Keessumattuu TPLF humnaan dargaggoota Tigraay gara waraanatti bobbaasuudhaan mootummaa federaalaa waliin nageenya akka hin buune taasisaa jirti jechuudhaan gamtaan Awurooppaatii fi Ameerikaanis TPLF qeeqaa turuun ni yaadatama. Ameerikaan hooggantoota TPLF fi maatii isaaniirraa uggura viizaa kaa'uun ni yaadatama. Haa ta'uutii malee ammoo hooggantuun koree giddu galeessa TPLF tan taate adde Fatalawarqee Gabra Egzaabeer ibsaa kenniteen Ameerikaa fi Awurooppaa miti abbaan fedhe otoo dhufee TPLF irratti dhiibbaa taasise dhimma uummata Tigraay irratti abbaa feeneef araarama hin qabnu jechuudhaan ibsuun yaadata. Konferensiin marii biyyaalessaa hawwii guddaadhaan eegamaa ture kan rakkoon Itoophiyaa keessa bara dheeraaf ture furuuf ni mari'atamaa jaame guyyaarra adoolessa 15 bara 2026 magaalaa Finfinneetti ifatti jalqabe. Konferensiin marii biyyaalessaa kun magaalaa Finfinnee hoteela Iskaalaatitti kan taa'amu hoggaa ta'u wayita konferensiin tun jalqabuuf jettutti eebba abbootii amantaatii fi manguddooleetiin jalqabameeti jira. Akkuma ibsamaa ture mariin konferensii biyyaalessaa tun dhimma biyyaa murteessaa ta'an qabxii 8 qooduun kan irratti mari'atu hoggaa ta'u akkuma gabaasaa turre dhimma jijjiirraa hira mootummaa sirna mootummaa akkasumallee afaan hojii federaalaatii fi dhimma magaalota Oromiyaa 3 kanneen falmii abbaa biyyummaa irratti kaafamaa ture magaalaa Finfinnee Dirree Dhawaa fi Mooyaalee irratti mari'achuun murtiin dilaatamaa jaabeeti jira. Dhimmi kunis magaalaan Dirree Dhawaatii fi magaalaan Finfinnee naannoo if dandeessa taate hundootti immoo Oromiyaa jala turte kaja'u Dirreen Dhawaa naannoo taate hundootti immoo naannoo Oromiyaatiif Somaalee jala tokko jalatti citti kan ja'u irratti hoggaa ta'u akkasumallee magaalaan Mooyaalee Oromiyaa moo Somaalee jalatti haa cittu dhimmi ja'u ajandaa marii komishinii marii tanaa ta'uun ibsameeti jira. Kayyoon marii tanaa inni bira ammoo rakkoolee siyaasaa hawaasummaa fi qoqqoodinsa eenyummaa hundee gadi fagoo qaban dhukaasa qawweetiin odoo hin taane mariin hiikuun akka ta'e ibsameeti jira. Komishiniin marii biyyaalessa Itoophiyaa erga hundeeffamee kaasee qormaata hedduu keessa hoggaa dabru kan akka shakkiidhaan iyya hayyootaatti ilaalamaa ture ta'uun ibsame. Kan akka shakkii hayyootaa wallabdii naannootii fi wantoota adda addaa irra aanee jiraachuu komishiniin kun guyyaa kaleessa ibsa kanneen beeksisee turan ni yaadatama. Haa ta'u malee ammaas komishiniin kun qormaata kana waliin cichee marii hirmaannaa dhugaa naannolee hunda mirkaneessi taasisee dhimma jiru irratti ammas gaafii keessa galuun ibsame. Naannoo Tigraay konferensii kanarratti kan hirmaanne hoggaa ta'u komishinii marii biyyaalessaa kun dhuguma marii hunda hirmaachisee kan jiru fi furmaata waraanii fidaa kan jiru ammas gaafii xiinxaltoota siyaasaa ta'eeti jira. Ajandaa marii jalqabbii tanaatiin odeeffannoo teenya galgalaatiin bal'inaan kan isin biraan geenyu ta'a amma gama odeeffannoo teenya itti aanutti isin dabarsina. Partiin lammiilee haqaa hawaasummaa Itoophiyaa yookaan Izeemaa jedhamuudhaan beekamu filannoo waliigalaa marsaa torbeessaa caamsaa 24 bara 2018 akka Itoophiyaatti taasifamteen booda
paartilee mormitoota mana marii bakka buutuu uummataa seenan wajjin garee hojii waloo ijaaruudhaan paarlaamaa keessatti dhiibbaa uumuuf karoorfachaa jiraatu beeksise. Akka ibsa paartii kanatti gareen hojii waloo jechuun paartilee adda addaa ta'an wajjin mana marii bakka buutuu uummataa keessatti ajandaa waloo irratti qindoominaan hojjechuun dhiibbaa siyaasaa uumuuf kan kaayyeeffate ta'uu beeksise. Izeemaan paartii filannoo injifatanii mana marii seenan kanneen akka paartii sochii biyyaalessaa Amaaraa ABN waliin dhimmoota mootummaa fi uummataaf murteessoo ta'an irratti waliin hojjechuuf qophii ta'ullee ibse. Haa ta'u malee paartii ABN irraa kan hafe paartilee morkattootaa kanneen biroo waliin hojjechuuf karoora akka qabu paartiin kun hin ibsine. Garuu paartiin kun gamtaan kun yaadaa fi ajandaalee uummata fayyadan mootummaa biratti fudhatama akka argatan gargaaraa jechuudhaan amantaa qabaachuullee beeksise. Filannoo waliigalaa marsaa torbeessaa Itoophiyaan caamsaa 24 bara 2018 taasifteen Izeemaan paarlaamaa qofa osoo hin taane caffee Oromiyaa keessas barcuma tokko argachuudhaan paarlaamaa keessaa immoo teessoo 86 argachuudhaan paartilee morkattootaa keessaa sadarkaa jalqabaa irratti kan argamu ta'uu isaati. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Ameerikaan nagaa Strait of Hormuz akka eegduu fi dooniiwwan daldalaa achi keessa dabran irratti taarifa dhibbantaa 20 akka kaa'u beeksise. Pirezidaantiin murtee tana labse yeroo Iraan wajjin waldhabdee cimaa keessa galetti waggaa ta'u gaaffii fi deebii Fox News wajjin taasiseen Tiraamp Ameerikaan uggura galaanaa irratti irra deebitee akka kaa'u ibsuudhaan taarifa dhibbantaa 20 kun immoo baasii daandii bishaanii eeguuf bahu uwwisuuf akka oolus beeksise. Mootummaan Iraan karoora Ameerikaa kana cimsee mormeeti jira. Iraan to'annoo Strait of Hormuz taasifamu kamuu dura dhaabbannee ofirraa faccifna jechuudhaan kan ibsite waggaa ta'u biyyoonni United States waliin michuutaan kanneen akka United Arab Emirates biyyoota Arabaa kanneen biroo ammoo haleellaa Iraan irratti raawwatame irratti ilaalamuu fi qoqqobbiin akka kaamus gaafataniiti jiran. Gama biraatiin dhaabbanni galaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii ibsa baaseen kafaltiin dirqama akkasii daandii galaana idil addunyaa irratti fe'uun seera addunyaa kan faalleessu ta'uu fi fudhatama kan hin qabne ta'uu ibsa Tiraamp kana hordofuudhaan balaaleffatan. Daldalli bobaatii fi gaaziin addunyaa keessaa gara dhibbantaa 20 Strait of Hormuz keessa kan dabru waggaa ta'u daandii galaanaa murteessaa ta'e kanarratti waldhabdeen haarawaan Ameerikaa fi Iraan jidduutti bifa haaraan irra deebi'ee uumame. Gama biraatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Iraan gara mariitti yoo deebi'uu baatte torbee dhufu riqichaa fi warshaalee humna elektiriikii irratti xiyyeeffachuun akka rukutu akeekkachiise. Tiraamp kana ka dubbatee gaaffii fi deebii Fox News wajjin taasiseen waggaa ta'u torbaan dhufu warshaalee humna elektiriikiitii fi riqicha isaanii hunda gara minjaala mariitti yoo dhufuu baatan ni rukutaa jechuudhaan doorsise. Tiraamp kanaan dura dooniiwwan fe'umsaa Strait of Hormuz keessa dabran irratti taarifa dhibbantaa 20 kaa'a jechuudhaan dhaadate amma immoo taarifa kana hojiirra oolchuuf murteessuu isaatis beeksise. Komishinarri mirga namummaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Volker Turk akka jetti ammoo itti yaadanii namoota nagaa fi bu'uuraalee misooma siviilii irratti xiyyeeffachuun seera addunyaatiin yakka waraanaa ta'uu ibse. Gama kaaniin ammoo ajajni giddu galeessaa United States Iraan irratti haleellaa qilleensaa dabalataa kan raawwatu yoo ta'e dooniiwwan daldalaa Strait of Hormuz keessatti argaman eeguuf akka ta'es ibsameeti jira. Gama biraatiin ammoo United Arab Emirates dooniiwwan boba'aa isii fe'an keessa rukuttaa Iraan dooniiwwan isii irratti taasifte kanaaf ammoo deebii cimaa kennaa jechuudhaan dhaadachaa jiraachuun dhaga'an. Daawwattoota fi hordoftoota Lammii Miidiyaa irraa oduu odeeffannoo teenya guyyaa guyyaan isin biraan geenyuun oduu teenya guyyaa qabannee dhiyaannee kan gammaatti hordofaa turtanii oduu teenya galgalaatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.